أما بودا أستاذ محمد بيان بونية نجلتين خجلوجو ريات يا حلال أنا فرام جي إسي خبودا أنا هي رياسات ميرة بق أنا ما فودا جي إسي بوستي قريتين تريجو فوتو خيا والبرت تري أكو ماركي تنكنتي بوستي قلا تكمل دونجتشو خي كاميرا إلا نو أن شيخ أستاذ جي يادتي رادي بلا دونجتشو خي يجو فيديو تنا تقولا لا السلام عليكم جرتو هردفتو تخيا في جالتم تو تخيا خا الدنيا ربي ومتنا غبا جرتم بغا جراتن سنين جچا بريكنج نيوز اودو هاراوا يچودا واهي انيو تي في واهي استاذ محمد بيان تي في واهي بونيه انترشوا يچودا اكما بكم استاذ محمد بيان في بونيه نو غلما اول نخاول غدتني جالا وججراچا توراني بيا ددا بيا دفغورتاني يچودا سبا سني ولي بوينسي ددا مدچودان namoonni hedduun jidduu manguddummaa taa'ee adda baasanii turanii jechuudha walii kanii. Ammaan tana soomana guyyaa shanaffaa kana keessa jechuudha Ustaaz Mahmud Bayaan fuudhee jira jechuudha. Akkuma viidiyoo irratti argitan kana kunoo Ustaaz Mahmud Bayaan biyyarraa jechuudha. Akka inni jirutti dubartii qacalee jechuudha. Qacalee dubrummaa qixxee qabdu. ربي نبارك أسيف ودي جمعشون كيا أما قطورا جيت خن ولا تكمل دونجتشو خي كاميرا إلا نو أن شيخ أستاذ يي يادتي رادي بلا دونجتشو خي يجو سنقولتي أكبر دونجتشو إني جرامي خاوري نام تكوتا كخيارتي ولا أنا دونجتن جرو فيديو را دونجتي ماتاس أكستي إغمو دونجتشو خي أوكي أنا أستاذ إلا نو جي ديسيتشو أصل دونجتشو فرو يجو لا أكستي خنو congratulation جيتني جرا جمع خيان أنا لين هدون جمدة والله لازم نجي أكاجرتي وانا جمدتين إساف جمدة يجورا جمعتون أنا ساجم مدتون سببك أبدي يجو سببه قوتو وجيني congratulations نجيتن جرا مالي في يوجد نموني هدون إيجاني فين أمبريد أكاجرتي جماعة بريدة كما أساسا لكن وجين جانة فتاج النبودا guyyaasani foto anemantii sinidisa jee foto masqala posti godhe ture jechu sababa sanirraa kan ka'e siitii tukana goosisee jimaa qamaase minam minna janii turani eega nan biraa ol deebi'ee booda booniyyan addabaan jechu siitu akka addabaan sababa ta'eef isii godhee naan jaaniiti namoonni hedduun na komatan akkuma isiin addabaanitti akkuma gartee booniyyee fi ustaaz Mahmud Bayaan addaan baanitti kallattiidhaan anillee isiin tuni walitti dhufanii wajjin hin jiraanne fageenya irraa wal jaalatan fageenya irraa ni haawal godhatanii guyyuma inni hiikasanii nama biratti heerumuu ni dandeessa akka shari'aatti nama shari'aa barate heerumuu dandeessa sababa sanirraa kan ka'e eege inni riyaat yaa halaal ana faram jee isii hiikebooda ani hiriyaasaati mire bakka anumaa fuudha jee isii poosti godheetiin ture jechuudha footoo fayyaa wal biratti jedhee akkuma argitan kanatti poosti godheetiin ture namoonni hedduun daawwatanii turan jechuudha laakillee tuqanii jaalatanii jiran jechuudha karaa gabaabaa. Saniifuu maaliifi waan kana akka gartee nama harka keessaa qabuun nafa keessite waan ta'eef baga fuudhee baga gammade. Anamma inni fuudhuun tuni anaaf furmaata jechuudha. Anna gammachiisa anaaf furmaata booniyyee akkan kajeelle gartee booniyyee inni na jalatti hin kajeelu jechuudha amma booda. Bilisa ba'ee jechuudha. Anamma bilisaan ba'e booniyyee anuma kophaa baateen jechuudha lamma. Anis silaa jarri hungaa walitti illee deebi'uu ni danda'an beekta akka shari'aatti. Maali walitti hin dhufne ni haarayaan maarii haaraa walitti deebi'uu waan danda'aniif yooni fin annafisi wal jaalanne gartee osuma jaalala keessa eega seenne booda dhufee gartee haasida nutti haayinneeti firraa sodaadhee ture jechuudha ofumaafu dura akka inni fuudhu gammadaatiin hawwuufiin ture jechuudha kanaafin gammadaaf jechuudha ammallee rabbi jirutti haa tolchuu baga wal fuudhanii kanaafuu amma booda Ustaaz Mahmud Bayaan booniyyee na jalatti hin kajeelu jechuudha na jala hafee jira fuudhee jira bultii isaa rabbi haa tolchuu fi gartee maal jaangaasa tateessu tabultu tahortu rabbi haa godhu walitti haa urgeessu lamata haa ciisaa sadi taa haa jenneen du'aa eeguunaa fi gammachuudhaan jechuudha ammoo asirratti wanniin qaceellotti isin ibsuu barbaadu naaf booniyyeen wajjin haasa'u jirra ol dubbisu jirra akkuma asirratti argitan misenjeraan wajjin haasa'aa jirra akkaan isii jaaladhutti hime isinillee jaalalanarraa qeebaltee jirti ishii jettee jirti bakka anilleen nama onneti jena fayyisuun barbaadeette nama gartee akka Ustaaz Mahmud Bayaan khaboohaa oolu kaniin gartee akkaan barbaadu naan taane kanuma gartee boohaa oolu kanarra nama dhiiraa gartee bakka dhiiratti argamu dhiirummaan isaa guutuu saniin barbaadeette sun ana
haguutuu jechuudha dhiirummaan nyaqii qixixii jechuudha sunaana aksaniifu ana filattee jirti isinilleen anis amma maaliin yaade onnee booniyyee jechuudha ta'amal lama laal jaalalaan akkanan laaffattee bayxee akkanatti adda facaate tana anaatiitu akka buloona asii wali guree wali qoybee fayyisuu deemaanis. Amma onnee ustaazuma amma beeyan fayyitee jirti amma tasiitii hafe. Ta'isii sananaa walitti dachaasee fayyisee jirtuu godhee onnee kana jechuudha. Achi booda keessa seenee qollofa jechuudha. Qaxxim hulaa na qollofnaan bakka isiin illee ni fayyite jechuudha. Amma naaf isiin haalli itti wal jaalannu haalli itti bultii hojii ijaarru 50-50 jechuudha 50-50. Yoo akka ustaazuma beeyan sanitti yabuutoo onnee fuudhee kanneef maybe wal dhabuu dandeenya rakkoon uumamuu mala waan ta'eef jecha parasantii 50-50 deemna jechuudha walqixa deemna akkasitti isiin illee onneen isii bakka deebitee qeebaltee jirti ana qeebaltee jirti jechuudha isiin akkanum fuudhuun feetii jechuudha amma wanni hafe gaammaan tana gama keenyatti jechuudha ni jiraama haa xiqqoo wal xaarraaneetuma achi booda manguddoo ergadhee ni haa godhadha achi booda jaartii tiyyaa namnillee wajjin haasa'uun dhoorkaadha. Waan amma dubra dabare nan naqu. Waan gaafa gartee ustaaz Maamud Bayaanii hojii turte waan gaafa osoo islaamnatti hin dhufin dura godhame hundi isiin ni ilaallattu bakka. Amma akka waan xaaraa takka waan takka gizee najifamte fuutee xaartaa achi booda qulqullina siinii eeyda akkas godhe jechuun amma booda isiin new life na wajjin jalqabdii nama haaree taatee yaadni isiitiis hojiin isiitiis kabajaan isiitii wanni hundinuu haareewumaa deema jechuudha. Akkasii asumaanuu gooniyyeedhaan gartee abshir sibiraan jiraa sicinaan jiraa waa takka yaadinii wanni si yaachisu hin jiru onnee teetillee anaatiitu bakkatti si deebisee ziq jettee akka dalagattu nagayaan yeroo gabaabduu keessatti akka dhuftu ana biraas ana ala mijjeessaa ni beektan biyya addunyaa tana guuturra akka nama gaggeessinu biyya fedhe dhaqee ammas akkaanii fi waan hin fedhe godhuu danda'u biidinillaa ni beektan. Yoo barbaachisaa ta'anii akka ustaaz Maamud Bayaan ittiin boo'u jechuudha dhaqee qabee fiduun hin danda'a jechuudha booniyyee. Kanaaf jecha wal dhaba jechuudha. Dandeettiin xiyyaafata isaa namni wal dhaba gaa namni hundi tokko miti jaalala keessattiis dalagaa keessattiis waanuma adda addaa keessatti ibaadaa keessatti waanuma fedhe keessattuu namni wal dhaba waan ta'eef kanaafuu naaf ustaaz Maamud Bayaanis tokkichatti ilaalinaadha. Ani nama isii ta'uu mala saniifuu wanni du'aayi nu godha akka walitti dhufnu karaa gabaabaa jechuudha. Tanumaan isiniidhaama. Waan kanarraa fagaa walitti dachaana fuula duratti waan haaraa kaniin isin biraan ga'uun taha. Viidiyoo kana gaa laayik godhaatii yuutuubas sabiskiraayib godhaa daawwadhaan isiniin jaa. Kanuma irraa fi ergaan qabnu nagayaan nuuf tura silaayiz fuudha ustaaz Maamud Bayaan sooshaal miidiyaa adda addaa irratti daawwattanii ni argitanii jirtanii wanni haaraa hin jirtu. An immoo gama xiyyaa waan haaraa amma taniin gartee quba qabu tan dhugaa jirtu isiniin geetan jiraan jaa nagayatti.